Kun beektanii miidhagnu. Saariyaatiyya biyyeen nattaa dhuftee. Wayne life sanii, wayne life sanii. An ammallee akkas jira, kanaaf kun nama duriiti an. Indee fuula kiyyarraa ilaalaa, nama waggaa 50. Namni waggaa 50 hoo daa'ima taphate bareedaa miti. እንዴ ሰው በደረጃ፣ ሰው በደረጃ የሚባል ነገር አለ። Abshiri, yaa'u nyaatuma biyya kanaati as jiru. Ruuzan baay'isinaa garuu borcii nama baasadhani. አንዳንዴ ኩቡዝን ብሉ እንጂ። Ani fayyaaletti san jaaltu حبيبتي wallahi ati ደግሞ diamondiidha ya galbii. እና ani nama akkasiiti. An nama actii namaa fudhachuu hin deemne, nama style namaa fudhachuu hin deemne, nama faashina intinii kana hordofne. Ana jechuun የድሮ ሰው normal siida. Bakka ana jechuun akkasi. Afaan sadii isinitti meera, sadii keessaa tokkochi isinii gala jedhee abdii qabaa. Ana beekaa. Namni wallaahi isinillee naaf jiraadha qaaliiwwan tiyya dhugaa keetii. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. ተው እንጂ አማርኛ እንዳጻፍልኝ። አማርኛ እኮ እኔ ማንበብ ብዙም አልችልም። ይኸውልህ ቻቃላ akkas jedhaa dubbisa laa tiraaka አለብኝና ani Kuweet jira. Ani normal kun biyya Arabaa kana keessa waggaa 5 jiraadhe. Garuu style kiyya jijjiiruullee hin barbaadullee, hin jijjiiruufillee yaannellee መቼም እንደዚህ ሲዳ ሆኜ ነው መኖር የምፈልገው። بس maal gootan, maal jettan mee isin amma? Daa'imni keessa jirti caalu bakkee oolmaa jirti galbii amma galchuufan ta'a daa'imati. Daa'imaa waliin hojiin natti ulfaate, obboroo hirribaa ka'uu dadhabe, bakka galchuuf ta'a. Ee miskiina jedhe wallaa sheetichi tokko, ana foddu arge nama akka anaa kanaan jedha kunoon, ee miskiina wallaa. Ee miskiina. Anillee si jaaladha misruutu wallaa, ana caala rabbiin isin haa jaalatu. Jiraadhaa isinillee na habiibban tiyya wallaa, isin abdii namaa taatanii warri akkanatti hin ta'in nama commentii gaarii gaarii namaa barreessitan. Wallaahi. Ee በጣም qara qofa hoo indee akkas malee waan hojjettu wayi anama waan hojjedhu wayi namaaf jedhee namni na jaallatuuf jedhee intini godhuun jaaladhu, fafakkeessuun jaaladhu, bata'ammir hin jiru kaa, hin jiru kaa, amala akkasiin qabu kaa, eessaa fuudha nama kun gizee baay'ee akkasiin namaa wal lola. Amala qabne kana bakka ayimaxaallinyi muduu dachii kanallee gabbaqa seenaan dhufe eessaa fuudha. Bakka ani kanaa uumame, bakka siidaa kana kun furda furdaa kana irra gakkaa'u argitanii, adii adii kana gad dhodhoosuun ammoo bara kana jaarraa 21ffaa kana keessatti nama duuban nama deebisaa, namaan adda nama godhaa. Namni adimaa nama mura isinii galee, adimaa jechuun maal jedhama, adimaan beektan yaani namni namarraa dheessa jechuu akkas galatoomaa. Abaayibban tiyya wallaa isinillee naa jiraadha. Amma kun ijoolleen baay'een na dhuftee kala miskiinan tiyya wallaa habaayib afurii shanfa ta'anii dhufanii wayii caaltuu teenne wayii mucattiisan TikTokii irra beena naan jedhan jedhee dhaqeetuma kun oola. Ayillee ka baadiyyaa kana akkaba, jarrillee ka baadiyyaa kana karaa irra wal akkafnaam. Amma olo kun dheengadduma tana asitti. Wallaahi billaa tallaa rabbal kaabaan. Namni mana keenyatti illee namni bakka safara keenyaa fakkeessuma kana fakkeessinaan jedhanii, mucattii haa mala kanaan namaa waliin hin jiraattu, akkanan ta'innaan jedhanii na hifatanii na dhiisan warri keenyaa. Wallaahi laati waa argite akkuma argiteen qaaqini cadhisnaan jedhanii na jibbaatanii bakka na dhiisanii, wallaahi warri keenya akkatti bakka xuuree walirraa fixannee dammoo amala hin qabu keessa haa tini. በጣም ይህን aara daddafee hoo namni waan dubbata akka malee aara, akka malee na aaree waalleen balleessa, garuu immoo amala gowwaan qabu tokko keessaa jechuudha. Qiimii kaadheen danda'uma san dagadha. Bakka ana mala kan akka gowwummaatiif fudhadheera beektanii. Ee tarabbiitu caala kallii walli nama yoo si ila nama yoo si kabajje kabajji, rakkoon qabu, nama namaaf kabajjaa kenni yeroo kamuu jechuudha, kabajji aadii, garuu nama kabajjaa siif hin qabne kabajuun illee አያስፈልግም። Atillee kabajjaa kan kee ofirraa mulqin, namarraallee kabajjaa mulqin, haala balazaa የታባቱ dhodhoosaa deemu የታባቱ walli walli ani yoo guddate waggaa 60n jiraadhu shifii kumintu. Nama garii garii beektanii yeroo baay'ee nama uduwaa wayii akkanatti ifa argu. Aa, ifni kun dukkana namaan jedhu fa'a. Laa ilaaha illallah Muhammad Rasuulullah. Ani watu wallaahi maal akkana godhu beektanii, bakka maal dhiiganna danfannaa alchilum waan akkasiisanii. Ana tanaa uumamte, bakka gowwummaa tana gowwittii tana ana siidaa. Nama siidaa baay'ee jaaladha. Nama fakkeessuuf fakkaatuu hin barbaanne. Haacaaluu maaliif yeroo baay'ee intini suuraan kun, amma suuraan Haacaaluu kun bexaami narra tureera. Indoom yeroo baay'ee isa harka godhadhee waan hojjedhuuf bexaami intini xuxxuraa'eeraayyuu, wallaahi laasiim. Ofirraan baasu jedhee dhiise. Maaliif jaaladha Haacaaluu? Siidaa waan arge siidaa dubbata. Bexaam. Dubbii Haacaaluu bexaami bakka keessa kiyya bakka das ይለኛል። እና amma dheengadda kuweetii wayii kafana bituuf dhufe, intallan wayii waliin bitanii ga'anii, ani intini ani jaaba wantaa shaarbii maradheera. ከዛ amma namittiin immoo narra laalte, haada minuu minuu jiifti haada heloo yookaan kun artistii wayii ta'a barnaan jenna, ee artistiidha jedhee nanillee jennaan, nuween jibtii ana biishtariin alla Itoophiyaa adaasiin na foggoruuf isiitii bar Itoophiyaa malee hin jiru, asii Itoophiyaa fide jedheen. Achi namichi ati hajjabatteetti akkami suuraa namaa harka godhatta naan jedhe. Badee maal jechuun namni na achi akkas jenna, aadi maafi mushkila jenna, laa inda namaa ma يصير كذي naan jedhe namichi. Ma يصير كذي, arabni koo bar musliima ofii utuu fi musliima ofii akkatti maratteettu geexii morma godhatan kan masqalii morma godhatanii deeman. Wallaa billaa argitanii jirtanii ijoollee akkasii, ani maqaa rabbiiti kakadhe, madaamii meeqa gizee meeqa na bira dhuftu ofii musliima qanii soomaa wayii yeroo sooma keessaa fa'aa taazabee taazabee እነዚህ ሰዎች አውቆ ነው ወይስ osoo beekan moo osoo hin beekne waan kana morma godhatan jedhee, bakka allee እነሱ ጋር normal ነው, tokko tokko agarraara malee wanti akkanaa wani masqalima kana natsaa morma godhatti ofii soomee jira jetti. Ani wanni jedheen inti saayima jedheen nagarramtee jennaan jechuun maaliif yoo ilaalu yaani akti isii musliima isin galee. Kanaafi baay'ee waliin turre, wallaa chaarjii onnaa siquu didee, isin jaaladhaa baay'ee banti. Caaltuma isaanuu teetan. Laa ilaaha illallah Muhammad Rasuulallah, masaanuu jettanii naan barreessinaa. Masaanuu jettanii naan barreessinaa. Wallaahi billaa tallaa. Duniyaa kanarraa maal jibbitaa jettan, masaanuu jibbaan. Subhaanallah, astaghfirullah laazim. Tooybadhu mucattii. Misru beekaan akkatti na gootaami. Ani waa'ee masaanuu mana kee dhuftanii maa barreessitan? አኡዙ ቢላህ በነገራችን ላይ ማለት ነው jara naqaa kanatti hin kaasin azim jettaniitiin Kuwait keessa musliimii haarteen Kuwait muluun intini haati firoo okkoo bari live irratti kadha muranii gadhiisanii TikTok irra dharge, akkana ija qabadha addaa warri Kaayiroo ajandaa nu umara lammata waan namaa irraa osoo morma kiyya akkana naqalaniin dubbadhu, rabbal kaaba namaafillee intini xabaqaan dhaabadhu, bakka maal jetti beektanii, reedii kiyya afuritti fuudhuuf ta'a, ganaa lama naafeera jettiyyuu. Ani arraba kiyya kattiin dubbadhe isaan cabsee ol deebise keessatti. Ta'e inji haadha firoo, ta'e inji, ta'e inji, anumaafillee hazzantee bannaati. Hay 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 hay. Otoo hin beekne waan namaa keessa galuun akka kiyya kana nama godha, lammata utuu morma kiyya muranii. Wallaa billaa rabbuma akkanan na uume, maa adire. Akkanuma na uume kaa, rabbiin maal godhare. Anumaa bee namumaa bee anumaa bakka anuma rabbuma akkanan na uume, maal beeka waan gurraacha dhuuf akkana. Ndee isuma ganama gaafa dhaladhurraa akkanuma na uume, ani hin beeku. Obboleeyyan tiyyeetu argitanii maal jechuuf taatan anarra. ከዛ ምላሴ ይቆረጥ።